yaari kona kufu wakayo jireenyi kabalutti ta'e ideenu tufaati ayina wanjorra kan ka'e kokono jalaati ilaana ufee ubamanne kemeenu okaaru waraansi ideenutti ka'e rukuutaaf madaa'u akkanatti deemnee hin geenyu wiila bakka jicha Firdi galagalchuutti beekta waaqa moo'icha har'a soomorlee kaayi baay'ee inni maal lolaasu inni saba keetti yaamuuti gara keetti araasu. Osuma baroota lakkoofnu ulfee barri keenya jijjiirraan tokkollee hin argamne. Mari malli keenya hundumtuu dabarsee wal kennaa gara isaa jaalatee arabasaa olmaatiin kennaa namni baaf jaalatee yaari koona gubuu waaqayyoo yaari koona gubuu waaqayyoo jireenyi kabbanutti ta'e ideeruun dhufaati ayina wanjorra kan ka'e kokono jalaati ilaana ufee ubaafanne kemeenu okaaru waraansi ideenutti ka'e rukuutaaf madaa'u akkanatti deemnee hin geenyu wiila bakka jicha firdi galagalchuutti beekta waaqa moo'icha har'a soomorlee kaayi baay'ee inni maal lolaasu inni saba keetti yaamuuti gara keetti araasu. Barri dhufee darbuu rakkina keenya baraan ta'e baanurra jiru waaqayyoo maalu lafaan ta'e asterisoo sedhaa isoose Oda moti keessa miidhamuu saba kee ilaalee maaloo maaliif keessa yaari koona gubuu waaqayyoo yaari koona gubuu waaqayyoo jireenyi kabbanutti ta'e ideenu dhufaati ayina wanjorra kan ka'e kokono jalaati ilaana ufee ubaafanne kemeenu okaaru waraansi ideenutti ka'e rukuutaaf madaa'u akkanatti deemnee hin geenyu wiila bakka jicha firdi galagalchuutti beekta waaqa moo'icha har'a soomorlee kaayi baay'ee inni maal lolaasu inni saba keetti yaamuuti gara keetti araasu. Kan saba gaggeessu har'a soo gara keetti boonyaa waaqa hundaa dandeessu maaloolee morte kaayi kaase farda yaabbachiisi saba gabrummaadhaan rakkate maaloo garaa keessa yaari koona gubuu waaqayyoo yaari koona gubuu waaqayyoo jireenyi kabbanutti ta'e ideenu dhufaati ayina wanjorra kan ka'e kokono jalaati ilaana ufee ubaafanne kemeenu okaaru waraansi ideenutti ka'e rukuutaaf madaa'u akkanatti deemnee hin geenyu wiila bakka jicha firdi galagalchuutti beekta waaqa moo'icha har'a soomorlee kaayi baay'ee inni maal lolaasu inni saba keetti yaamuuti